Hakkasaa kan ta'in ka guyyaa keessaan dhufini fide yookaan maal ta'a? ከማህበራችን ይሆናል። Kunimma garee teenya afooshaa teenya ta'a, ka guyyaa keessaa dhufe yoo ta'e afooshaa teenya ta'a. Geetaa yooni waan feete fidda malee. Hin ta'inii akkana kabajaa bara kabajaa waan ati itti amanteeti beekadhu. Na dhageessanii? Waan itti amantan hin kabajjanii? Kootu akkatti isin qaalaan kun hoyi. Hai, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kabaja taatus atuu koo kabaji, bakka dirqama keeti. Maqaa kee kabaju qabda moo kam koo kabaji. Akkatti wanni kee kan tuqamne. Alhamdulillah. Ah, yaa bal'ina rabbii kiyya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Akkaan siin jee na dhageesse, aalama kana waa sadii irra dhaabbattee qoratta. Hin jiruu mi'ee hin jiruun fiduu hin danda'u. Ha hakkasaa kan ta'iniif fida yookaan garee tanan naa ideeyyiisaas abbatti barbaanna. Inni nuyi. Ayi. Akkaan siin jee akka dubbiin hin dheeranne gabaabsuudhaaf waa sadii irra dhaabbatta jedha. العدم لا يفعل شيئا. Hin jiruun dalaguu hin danda'u taakka. Lamaffaadha. Dalagaan akkaataa abbaa isii dalageen namaa himtii lama. Kana akka gaarii tafakkura bal'aa qaba. Dalagaan abbaa dalagee si himti. Hogguu kana jettu abbaan kitaaba sanii akkitti fakkeessu makiinaa dalaguuf fakkeessa. Makiinaadha ijaan garte jee laal, amma makiinaan inni isin garsiisuu deemu dachii seemii fi uumaa rabbiitii qabadhu. Ee, akka adda baafattu. Dachii samiidhaa jaa. Dachii samii tana fuuteetimma akka nama makiinaa takka dalagee makiinaadha ijaan garte. Makiinaa tana laalteeti qalamni isiitis wal addan. Abbaan makiinaa tana tolche qalamaas ni qabaadha garte. Sibiila walitti baqee walitti tole. Abbaan makiinaa tana maaliis ni qaba? Ibidda sibiilaan bayyaduus ni qaba. Bar biran jirtu hogguusi. Sibiilumaa walitti tolee kana wanti kun kanatti hajama qabaatu malee hin godhuu sibiila jira qabadhu. Kanaas ni qaba jechuudha jette. Kanaas ni qaba jechuudha. Sibiilaas ni qaba. Qalamaas ni qaba. Mismaaraas ni qaba. Waan kanaan bayyaduus ni qaba. Ati hogguu inni dalagu biran jirtu dalagaa isaarra dhaabbattee takkaneetta. Akkana hoggaa siin jenna. Dalagaa rabbii tanarraa wanni ati jettu rabbiin kun beekaadha jechuudha. Ogeessa jechuu ni danda'a jechuu rahmata qaba jechuu akkamibboo ogeessa ta'uu isarraa uumaa namaa meeshaa isii bakka isii maltu kaa'e. Meeshaa qaama keetii kan bakka maltu kaa'e ogeessa jedhama agartee jirta. Rahmata qabaaturraa muslimaa fi kaafiraa fi ka isa beekee fi ka wallaale nyaachisee obaasu jira. Rahmatan qabuwa? Haa, nama sattaruu keeysa kaamata keeysaa guyyaa tokkoo fi baatii takka salaatees akkuma kaanin nagaan bobba'ee galu jira. Sidii isa siin hin jenne, wallaahi ifin shawwadin, arra kijiba rabbi irran kaa'u rabbi nan dhiisu. Sidii isa siin hin jenne, yaa rabbi nagaa naa ta'e. Sidii isa siin hin jenne. Ammoo akka ati rabbi gootu kana odoo nama goote namni sini dhiisaa hin siin jee. Akkasirra dhaabbatteeti. Ahaa, yaa edaa nama sattara jechuudha jee yaa. Dalagaa rabbi irraa kana jaabeeku. Dalagaan abbaa dalagee himtii irraa irreefu sii dhufee beekadhu. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها. قرآن خيس هدو لا يناسوني كنا مال خجو هو الذي هو الله الذي بربين إسا بربين إسا خدچي كنا قده خنا مكتي uume hakkam magarse hakka kenne hakana akkana godhu kanaatu ibaadaa haqa godhataa waan dalage natti hime jechuu. Ee, edaa dalagaa himu tanaan na gorsuudha jechuu sii gale. Dalagaan abbaa dalageemti qorattoota maatii beekadhu. Aboona dhageessanii? Na bira jirta? Dalagaan abbaa dalageemti. Dalagaan sun tokko sifaadha ka dalagame. Moo akkami? Waan dachii samii hundaami? Akkana. Kana dhaqee hin amanu an dubbii tana siin jee. Aay asirra wal hin taanu. Yoon qabaanne eeysaa fide? Faaqidu shay'i laa yuuxi. Dhabaan hin kennu. Qaayidaan sadaffaa. Dhabaan kennuu hin danda'u. Na dhageessanii? Aboo na dhaggeeffattanii? Na dhaggeeffadha. Na dhaggeeffattu jirtanii? Dhabaan hin kennu. Akkan hoggaas hin jedha kan. Harki goggogaan fuulan ibsu jechuu. Rabbiin kun qabaatuu baatu eeysaa fidee ji. Hin qabu siin jee san qabaatuu baatu eeysaa fide. Rooba kana eeysaa fide. Sii kana eeysaa fide. Laal akki naa gootu ati gaafii ta walii galaa. An akkan naan galtuu hin jenne dhabaan hin kennu. Takka. Walii galaami? Ee. Qabaatuu baatu eeysaa fidee gaafii takka. Khalaas. Gaafii meeqa? Aalama kana waa meeqan qorattaan siin jee? Hin jiruun akkuma maqaati, akkuma maqaa isaati. Waan biroo ni qaba? Haya, akkas taatu. Waa sadii aalama irratti. Waa sadii mataa keeti irratti. Haya, sadeen tana kabajaa dubbii siimu. Waa sadeen kana kabajaa isii siimu. Gaafiin ati deebisaa itti kennitu tun ka ati deebisaa irra kennitu gaafiin sirra kaatu tun isarratti hin ka'in sharxii. Yookaan afooshaa teenya seeneen siin jee. Na dhageessanii bakkaan deemuuf ammaan ga'ee qabadhu. Tana eegareefu tanaan akaafu jira. Shanyii tana Rabbi haa magarsu. Aamin jiisumaa Rabbi haa magarsu. Yaa Rabbi yaa Allah. Akkan siin jee gaafii sadii mataa keetii irratti. Gaafii sadii aalama uumaa Rabbi guutuu irratti. Gaafii tana hoggaa deebisaa kennitu. Ka ati deebisaan isa jettee kennituuf sun Gaafii nan gaafadhe waan nuti irraa wal gaafannu keessatti arkamuu qabu. Ka kanaan alaa yoo ta'e qofa. Yoo kana keessa seenee gaafiin tun irra kaate kuni afooshaa teenyaa isaas daanyaa irra barbaannaa nu wajjin tokkumaa ammallee dubbiin deebisaan harkannee gaafiin akkanuma jirti. Ahaa. Kuni haasawa warra Sammuun maleen amannu juuti narraa fuudhu. Sammuun maleen amantuumii ee dhiibbaa sitti hin godhu kottu qabaattu naaf deebiftaa jedhe. Gaafii tana sadeen ni kaafta eessaa si fide kakkana akka hin taane inni. Guyyaa keessaa dhufe kakkana akka hin taane inni yookaan afooshaa tana seena. Afooshaa tana seennaan gaafiin tiyyaa fi tasaa tokkumaa deebisa waliin eeggannaa tafaxiroo yoonaal. Walii gallee waa? Ee, tana booda akka feetu taata duuba. Haa, ka sadaffaadha. Yoomal qiyaamaa Rabbiin ajjeesee ni kaasa akkami jettaa jee. Ee, ajjeesee ni kaasa. Takkitti tana narraa fuudhaame. Qur'aana aayata 3 akki jee Rabbiin keenya. Wahuwa ahwanu alay. Aayanni itti aanu. Qad alimnaa maa tanqusul ardu minhum wa indanaa kitaabun hafiiz. Aayanni itti aanu. Walaqad alimtumu nash'ata al'uulaa falawlaa tadhakkaruun. Waa sadii. Aayata sadii. Kana sadeen irraa ati akkatti qabattu siimu. Na dhageessanii moo? Ee isinitti naasa'u jiraafin iyyaa beeyteen. Namni kun nun laffa'u jiraa Rabbi isin keessaa haa ka'u. Yaa Rabbi yaa Allah. Kana fuuteeti ati akki jettu. Meeshaa takka dalaydi ati. Meeshaa takka fidanii sibiratti daandiiganii buloona tokko as kaanii tokko as kaan ni garte ijaan. Meeshaa ati ijaan gartu ta sibiratti daandii gantan akka booda walitti deebiftu. Hogguusuma milikkatatti godhadhu hogguusuma sirritti akeekkadhu. Eh? Si dhibdii booda walitti dachaasuun. Haya kottu mobaayila dalaguun beeknu naafi ati. Ni amannaami? Nu biratti daandii ganii hogguusuma buloonuma kana akeekkadhu si jalan galin. Ahaa edaa waan tarakka walitti dhawaniin duruu si galtee beektu. Meeshaa si biratti dadiigan ta ati hin beekne tana walitti deebisuun si dhibdi booda deebitee. Yoo dhibde gaxaantii namaa dhibdi boo. Nama barsiisan hin baranne dhibdi. Mobaayila hiikanii tolchutti hin jiran hin gartu ati. Jara hiiku kanaa tolchee duran. Makiinaa warra hiiku jiru tolchee. Ahaa, hogga amma asitti wayin siimuu barbaade. Hogguma dura dahiitu san buloona meeshaa tanaa deeggatta. Eh? Kana akeekkatte taanaan meeshaa sibiratti dahii kan walitti deebisuun si dhiba. Duuba Rabbiin meeshaa ifumaa walitti tolche naafii sihi. Meeshuma ifii dahiike. Dhagayi, wahuma ifii dahiike. Walit deebisu wallaalaa waan teetiifuu dahiite kaatuu wallaalle. Ah. Silaa dubbii wahumaan ganaati ati akka yaaddu. Waan teetii dandeessu Rabbiin kee dadhabe jettee yaadde. Akki jee malaan sitti deemutti hin jiru. Qaala Allahu ta'ala qad calimnaa maa tanqusu al-ardu minhum. Dhuguma beeynee jirra waan dachiin isaanirraa irriftu, buloona meeshaa bakka bahee hogguu irraa bahe bakka inni taa'uu beeyne jechuudha. Diiguudhaami ajjeesee diigu yaama, hogguu diigu kana meeshaa tana karraa bahee kanaas bakka taa'u beeynee. Meeshaa dadis bira diigan ati ka walit dachaasuun dadhabne. Awwana dhageessanii? Wallaahi gaafa malakul mawti si dhufe siif dawaadha du. Aboo akkamitti Rabbiin danda'uu kana maa boonte je'ee, wallaahi naafi isin qiyaamaa fuula Rabbii wal gaafatuuf teenya duuba. Aaddii guyyaa san baay'lamni keenya achi ta'a duuba yoo Rabbi jedhe. Aboo ani hin danda'u jettee maaltu narraa sitti irratee Rabbiin kee gaafa si gaafate dubbii tana keessatti. Aboo ofitti hin laafin siifin jee, wallaahi isiniifin jee. Aboo isiniifin jee, baarakallaahu fiikum. Lakkii isinii wayyaa lubbuu teetii rahmata godhe. Oduun akka harkaan taatu jedha. Hoggaa malaayikaan du'aa dhufee si gangalche dee haasawni akkammaa kanan ta'u. Wahuma teetii dandeessu ati Rabbii keeti shakkite akkasin laalta. Quraana irratti. Akki rabbanaa amattana sanateyni wa ahyaytana sanateyni, lama nu jeefte, lama nu jiraachifte. Takka siin jirre si tolche. Takka sii arku si jeesu jira. Jaaree adda diige lama qaban. Na dhageessanii? Jaaree adda diige. Jaaree katattaa'uu fi warra dhaabbatu ka dhageessu kana duuba. Adda diige qabrii jirtuu fi kunoo du'a maqaan isaatii hundaa beeka duuba. Duuba akkanarra deebi'i. Aboo ati akka keetitti meemee. Dhiiroo, Rabbiin ni kaasa. Rabbiin du'aa ni kaasaa kana keessa xiqqoo an lubbuun tiyya akuma jirtii yoo kasiin jettu taate. Waaniin an danda'u waan naa mijjatuun Rabbii kiyyaan mijjanne jettee boo mee haasa akkasii wajji ganaa. Akkanuma calfijji haya, yoo Rabbi sii qaddare silaa atuu fittin ustu. Sii fedhe taanaan fittin ustu, yoo siin fedhin silaa an namaa waan hin godhun qabu. Laalla si bira.